آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يقول الله جل وعلا ربي نولتيا كان جدا مخبرا عن نبيه لوط عليه السلام وما بلغهم من العذاب عذاب أمة نبي لوط مدته في قصة نبي لوط يروك نجد دبة الله فلما جاء آل لوط آل لوط هجم دفني جدا إن يسان المرسلون يرجمتون هجم دفن فلما جاء آل لوط آل لوط هجم دفن المرسلون ملائكون يرجمن هجم دفني برجعني eessa turan duraan Nabi Ibraahim bira turan jechuudha. Suuratti rijaalin nama fakkaatanii suuraa bareedaa irratti dhufanii nama fakkaatanii suuraan isaanii bifti isaanii baay'ee bareeda shabaaba dargaggeessa ajaa'ibaa kana akka nuuraatti ifarraa uumamanii miti isaanu bareedina isaanii ni dhufanii jedha. Qaala ni jedhe luuxiin innakum qawmun munkaruuna isin ummata wallaalamoodha. Qaala ni jedhe luuxiin عليه السلام إنكم برسين قوم منكرون أمة ولا لمود وإسنين بين إجت سنين قر قومي كمرة أكتاتن اللي إسنين هبني سرى هلفتن مالف ديمتنيا keessummaan gaa akka aadaatti beekamutti namuma namni beekuutu namatti dhufa miti keessummaa garii malee namuma beekamuutu dhufa isatti garuu keessummaan inni ijatti hin beekneetu dhufe isin ummata wallaalamoodha sodaas ni qaba nabii luuxiin kun wayabdu anna luuxan alayhi salaam qad qaala lahum hadha alkalaama bidiiqi nafsin rakkateeti sodaa qaba badii ummanni isaa hojjetan waan beekuuf jecha keessummaan babbareedoon akkanaa na bira dhufanii har'a naqaanii suutaahani akkana jedheeti sodaa qaba ayata biraa keessatti suuraa hud keessatti allahaan sodaa qabaachuu isaa sirriitti ifa baasee nu himee jira tartiibni qissaa suuraa oduu kanaa suuraa hud keessatti dubbatamee jira jechuudha. Suuraa hud keessatti dubbatamee jira walaqad jaat rusulunaa luuxan si'a bihim wadaaqa bihim zar'a waqaala haadaa yawmun asiibun guyyaan irraa akka malee ulfaataadha jedhee innummaanuu jechuudha guyyaan irraa akka malee ulfaataa guyyaa keessummoonni isa bira dhufan aadaa ummata isaa amala ummata isaa waan beekuuf jecha qaaluuni jedhaniini bal ji'inaaka lakkii akkasii miti nuti sitti dhufne jedhaniini bimaa kaanuu fiihi yamtaruuna cadaaba ummanni kee keessatti shakkaa jiraniini sitti dhufne bimaa kaanuu fiihi waan isaan keessatti tahaniin eenyu ummanni isaa qawmiin isaa jechuudha yamtaruunaan ka shakkaa jiran kanaani sitti dhufne waan ummanni kee shakkaa jiraniini sitti dhufne cadaaba nabiyyummuma isaatu kijibsiisanii isaas kijibsiisanii yoo badii kanan dhiisne yoo natti namanne yoo qaalii rabbiin goone cadaabaatu isinitti bu'aa jedheeti sodaachisaanii ture cadaaba kam odeessita hin kijibde jedhanii isaa kijibsiisaa turan shakkii irraa qaban jechuun sani halaaka saniin sitti dhufne jedhaniiti himaniif wa'ataynaa kaan nuti sitti dhufne bilhaqqi haqumaani sitti dhufne dhugumaani sitti dhufne haqa shakkiin keessa hin jirreeni rabbi biraa sitti dhufne وإنان نتي لصادقون أن لغا دبتورا وني نتي جنكن لغا دستن كجمن ربي تنو إرجع أمتك هلاكو ديمنا فأسرين بافدوتي ديمي بأهلك أماتي كيتيني ديمي وركي فردو ديمي فأسري جتون ديمي بأهلك وركيتين ديمي بقطع من الليل مراهل كان الراته كيس ديمي muraa halkanirraa tahee deemi muraa halkanirraa tahee jechuun halkan gama duraatiin halkan gama boodaa keessa deemi jechuudha ay ba'da muruuri waqtin min al-layli ba'da muruuri juz'in min al-layli eega halkan kutaan halkanirraa hagi tokko dabareeti suuraa biraa keessatti himee najjaynaahum bisahar jedhamti yeroo hiraabaatti nagaya isa baafne jedha isaa fi ahli isaa warra amane dubartoota isaatiin halkan gama hiraabaa keessa waqtii hiraabaa sana baafadhu jenneen akkasitti nagaya baafne wattabi'iina deemi yaa luuxu adbaarahum isaan booda deemi faana isaanii irra deemi faana isaanii irra deemi ati booda deemi maaliif booda deemi jedhaanii
tiisaadha gaa inni kun tiisaadha uummata kana tiisiisa jechuun akkanuma aadaa yookiin amala nama waa dheessuu yookiin baqatu yookaan namni yeroo waa baqatu wayi baqataa jira if duuba garagaluu baay'isa if duuba garagaluu baay'isa garuu yoo nama jabaa if duubaa qabaate if amaneeti deema gaa if amaneeti deema saniif ati isaan duuba deemi jedhen tiisiteen booda deemte. ولا يلتفت من ملة منكم سنرا أحد نمني تقول من ملة أكنا جتني sagalee adaaba wahillee yoo dhageessan sagalee sodaachisaa yoo dhageessan illee hin millatinaa isin irraa tokkoon keessanii yookaan warra amane ni rifata uummatuma ifiitiifuu ni rifatanii sagalee adaabaa sana yoo ibsuu garagalanii harkanii ibidda isaanii buukana rifachuu danda'anii uummatuma isaaniitiifuu gaariidha takkaa'oo qaanqeen isin butti jedheeni qaanqeen adaabni uummata sanii buukun isin butaateef duuba millatinaa namni tokkolleen wamduun deemaa haytu tu'maruuna. Haga bakkatti ajajamtan geessanitti deema wamduun deemaatii gayaa haytu tu'maruuna bakkatti ajajamtanitti deema bakka jibriil isinii himutti deema bakki san shaam jedhama wallaahu aalam rabbii beeka achin nagaya baatanii akkasittiin ummata kana fitnaa halaakaa fi dhufnee jedhaniiti himaniif. وقضينا إليه النبي لوط تبيسسن بون نبي لوط نكبتشيف نكبك باتشيس نبرسيف نتيم نجتشك كرواهيتين سبيكسفن ذلك الأمر أن دبي سن دبي عذابت بوسوسا إسات تبيسفن إساهمن وهو بيسسن نتقون سنكون وكانوا أن دابر هؤلاء بودين أرمكيتي بودين أمتكنا yookiin eegeen orma kanaa maqbuucun dhumuudha musbixiinaan yeroo bariisaatti dhuma jedhaniin maqbuucun dhumuudha halaakamoodha ni fitna booddee isaanii musbixiinaan haala ganamatti seenanii bariisaa yeroo aduun baatu yeroo bahaa aduu biiftuun ol baatu sani isaan kana fixuu jiraanna akkasitti barbadeessuufi jiraanna. Booddee isaaniiti fitna sanyii isaanii nama tokkolleen hambisnu guutumatti dhabamsiifna. Wajaa'a ahlul madiinati warri magaalattii sanii ni dhufan wajaa'an ni dhufan ahlul akkas gaajaattiin isaati manaatis duruu mana duuba naannoo ittee ummata beeksiste. Maali har'a keessummaa bareedina ajaa'ibaa qabaniitu as jirani. Isaan kun amalarraa aadaa isaaniirraa uummanni saduun kun warra saduum jedhamanii jirri kun ahliin saduum kun dhiirota areeda hin qabneef dhiirota akkaan baay'ee babbareedan kana hawwu warra akkanaa kana fedhu haajaatti bahuudhaaf waliyyaadu billaa badii hamaa itti hojjetuudhaaf jechuudha. Yeroo dubbii kana dhagahanis wajaa'aan ni dhufan ahlul madiinati warri saduumsan ni dhufan yastabshiruuna ka gammadan haala tahaniin fiiga wajaa'u qawmuhu yuhra'uuna ilee itti oriyaa wal dorgomaa sanuu ana dafee bira gaya anaatu itti fayyadamaadhaaf dhiiratti jechuudha waliyyaadu billaahi qaalanii jedheeni innahaa luuxiitu jedhaa jira innahaa ulaa'iin bar ormi kun ضيفين keessummoota kiyyaa barnarraan tuqinaa malee falaa taqbahuun innan qaaleessinaa nan fokkisiisinaa jedheeni wattaqullaha rabbi sodaadha badii kana keessummoota kiyyatti hin hojjetinaa walaa tuqzuun nan xiqqeessinaa walaa tuqzuun nan xiqqeessina mataa gannan qabachiisinaa jecha keessan fokkataa keessummaa kiyyarra dalaguudhaan jedheeni qaaluu ni jedhan isaanis deebisaa kennaniif awalam nanhakaan sila nuti si dhorkineen jirru yaa Luut anil caalamiina nama tokko keessummeessuu irraa nama tokkollee fiddee ganda kana nayixee hin keessummeessin siin hin jenne nuti maaltu si naqa jedhaniini maaltu si galcha nurraa deemi jedhanii nama tokko fiddee mana bulchin siin hin jenne namuma nuti hin beekne kamuu hin fidinidha yookaan immoo nuti egaa namoota hin beekamne kana barbaanna warra bakkirraa deemuuf eessatti akka deemuun isaan beekamne warra hayyama mattooqaa keenya hin qabne kana barbaanna itti taphatuuf badiidhaaf barbaadan dhiirotuma jechuudha. Ati kamitti ajaja keenya fudhatuu dhabdee warra kana qabdee bulchita. Nu biratti maan dhiisneedha. قال نجد لوطين هؤلاء برورمي كنوا جريس غرتم كن بنات دبرتوتا كيا برا مالتاتا هؤلاء كنوا جري غندا كنس بنات دبرتوتا كيا شمر كيا ماليف اسم فوسسون دندا اسان كان فوتانيدا
إن كنتم فاعلين يو فديف كدليدن تاتن فدوما بهاتوف شهوما كيسان قوتاتو داف يو كديم تنتهي يوكي يو وانين سنين جدو نرقيساني itti hojjettan ta'e jarri kunuu dubartoota kiyyaa bara nikaa godhattanii karuma halaaliitiin dubartootatti fayyadamtanii keessummoota kiyya dhiisaatii dubartoota fuudha yookaan immoo dubartootuma warruma islaama dubartootuma ilmaanuma isaa kana keessummaa ifiitiin eeguudhaa fi isaan kanaan nikaa isinii godha. Yookaan immoo dubartoonni gandaatis nabiyyoota ilmaanuma isaa jedhamanii saniif ilmaan kiyya jedhaan. Akkana jennaaniin isaanis gaa hin didanii hin dhageenye waan inni jedhu kana laqad calimta ni beektaa miti yaa Luut maal haasofta dubbii basabasaa dhiise gaa duraan si himne nuti waan nuti feenus ni beekta dubartoota hin feenu. Akkana jedhaniiti didan laamru kaan jiruu teetiin kakadde yaa ergamaa kiyya Muhammadoo jireenya keetiin kakadda jireenya keetiin kakadda innahum ummanni Luuxii san lafii sakratihim wallaala isaanii keessatti ya'mahuunaan dhama'oodha wallaaluma yookiin lafii sakratihim jallina isaanii keessatti ya'mahuunaan dhamahoodha ummanni kun ummata if duuba deebi'uu miti badiirraa jechuudha. Fedhii isaanii guuttatuuf malee gorsa nama dhagayuu miti gorsa dhagayaniif duuba deebi'uu hin deemani. Faafadatuhum akkasi badiirraa if duuba deebi'uu didanii itti fiignaan maleekonnis gaanii booda asirratti hin himamne malee suuraa kan Huud keessatti rabbiin himeeti jira. Akkasitti itti ol seenanii bara osuma inni irraa eegu inninis yeroo kana isaan keessummaa kana namatti beekaa jira malee maleekota ta'utti hin beeku Luuxi. Dhiisi jedhaniini dhiisi maqi duraa mee ol haa nutti dhufanii nuti bara kana jedhanii yeroo himaniifitti akkasin maleekaachi Jibriiliin hayyama gaafatee uummata kanaa kaballaan ijji baqee kara deeman wallaalanii walirra ejjechaa bar yaaluut ganama wala garanuuf himata. Annajaat jedhaa oriyaa bahanii bara. فأخذتهم الصيحة أكست جنس جبريل سان قبت مشرقين yeroo bahaa aduuti jiinsi Jibriil isaan qabatte maleekaan ganama subii yeroo bahaa aduu san maleekaanitti iyyee isaan dhabaman jechuudha. Gocha hokkataa saniif jecha Allahaan isaan qixaaxee halaake mushriqiina yeroo barraaqaa sani iyyiinsi Jibriil isaan qabatte akkasitti dhumanii akkasitti fixamanii. فجعلنا نقول عاليها قبا بيا سنين نقول فجعلنا نقول عاليها قبا من درجا دسني سافلها انجل إسيتي قول غرقل چنين جچو ملك جبريل فودي دچي akkuma jirutti isaaniin fuudhee samii jala geessee gad deebise jechuudha. Maaliif akkana hojjete? Qixaata jabaa hojjete. Isaaniitu badii namni tokko isaan duratti hin hojjetin hojjetanii. Badiin kun isaanumarraa dhufte jechuudha. Isaan dura namni hojjetetti beekame hin jiru. Isaanumaatu waan hin jirre uummataaf karaa godhanii badii fokkattu dhiiratti dabalamu badii fokkattuudha jechuudha. Badii fokkattuudha. Rabbiinis cadaaba addaa ka cadaaba biraatiin addaatti buuse jechuudha. Dachii isaan irra jiran fuudheeni akka biddeena gadi garagalcheen waan barnaa alayhim isaan irratti ni roobsine hijaaratan dhakaadha isaanitti roobsine min sijjiiliin dhoqqee gubamtuu taate irraa ani mallatteeffamtee maqaa nama dhooftuutiif bakka itti harkattee dhoytu hundaa wajjin akkasii saaruufni Allah itti roobe jechuudha. Ayata quraana kanarraa wanni hubannu har'allee namni gocha akkasiisan hojjete ni garafama dhakaadhaan caafaqama jechuudha. Inna fi dhaalikaan uummata Luut akkasi halaakuu san keessa la'aayaatiin aayatootaatu jira gorsaatu jira. Lilmutawassimiina warras likkii gallaalee gorfamuuf gorsa jabaadhaatu jira gorsa guddaadhaatu jira. Inna fi dhaalikaan uummata Luut san akkasi halaakuu san keessa la'aayaatiin mucjizaa dandeettii rabbiitu jira. Yookiin gorsaatu jira lilmutawassimiina warra gattiin xalanii gorfamaniif warra haqa harkanii dubbii gallaalanii gorfamaniif gorsa jabaadhaatiitu jira. وإنها gandisa labisabiil muqiimin karaa sabataa tahe irratti jira laalee gorfamuu danda'a namni. وإنها gandisan labisabiil muqiimin karaa diriiraa tahe irratti jira. Karaa raggaa beekamaa tahe irratti jira gandisuun namni irra dabru ni arka jechuudha. Yeroo shaam deemanis achi gidduutti arkuu danda'an ganda san laalanii maan gorfamne uummanni kuffaaraa keessaa warri makkaa kuni.
إن في ذلك هاتي سن كيست آية تجرى للمؤمنين مؤمن توتا في اللي آية قد تجرى قرصا تجرى مؤمن اللي نقول فما يكين قبان يكين دبلة إيمان قبان إذا ورى أنبيوتة أمنوا لبكنا ربنا كانت هلاكا ورى أمنس مؤمن توتاس أكلوتي في ماتيسا نجي باسا إهدن ديتي ربي قد تججو وإن كان أني تهيبر أصحاب الأيكة ورد الجلاس أني تهني بر ورد الجلا ورد بصنا ورد بصنا بكلتو كانت أبني جندوكي من دريساني بيتسان أيكما جدمتي بصنا بصنا إساني تجرا وإن كان أني تهي أصحاب الأيكة ورد أيكاسا نتهن ودوبراتي لظالمين ورد في ميدتهن كفري داني نبي إساني شعيب صبسي سوداني نبي شعيب صبسي سوداني إسان كنيس أردن قوم لوط اتدهاتو أمو إسان أمة ينوتي أمة شعيبيتي نبي إسان صبسي ساني هلا كمانيس شعيب مكان هاجة جولا شعيب مكان صبسي ساني وإن كان نتهي أصحاب الأيكة والرأي كاسا نتهي ورّي دقلا جيتشو دقلا مككدني كان دابو لظالمين والرأي في ميل تهني ور ربي كجبسيس النبي كجبسيس ربي في لبوي في ميل تهني فانتقمنا منهم نتسسان الراها لوباني فانتقمنا نكفلن منهم إسان الراني كفلن أمة شعيب كان الراهي نكفلن كفلت سهما جباته كفلن وركنا ور ربين عذاب سدي إسان الرد والاتقاب دتشيس استين سوسوسي إيين سجبريلي في أكسما ماس أدو ولد دابين yeroo dheeraadhaaf gubaan itti jabaatee eegasii duumessa wahii fidee duumessa san jalatti qabbaneeffatuudhaaf yeroo wal yaammatanii oolanii achi jala wali qabaman rabbiin adaaba godhee adaaba yoomii dullaa kan jedhamu san jechuudha. فانتقمنا نتسك فلن منهم إسان الراك فلن حالو لبهن وإنهما نسان لمن جند سلمين جند كمي قومي لوتي في أيكادا يوكي جند أيكا أصحاب الأيكاتي في مدينيدha madiyaniin san labi imaamin mubiinin karaa zaahiraa irratti jiru labi imaamin karaa mubiinin ifa bahaa ta'e irratti jiru karaa zaahiraa keessatti jiru namni ganda san arguu danda'a laalee ittiin gorfamuu danda'a biyya san laalee ittiin gorfamuu danda'a jechuudha. Namni ganda san laalee ittiin gorfamuu danda'a ganda ayikaatiif madiyaniin illee jechuudha. قال ولقد كذبان دغاني كجيب سيسن يا أصحاب الهجر ورّي لغا هجرين كجيب سيسن صوب سيسن المرسلين إرقم توتا صوب سيسن إرقم توتا صوب سيسن إرقم توتا كيسا توكو فنسان صوب سيسن نبي سانيت نبي ساني صالحين صوب سيسن ورّي كوني قومي ثمودي ديسا ورّا ثمودي أصحاب الحجر ورّي جدمان كوني ورّا Hijaazii fi Shaam jidduuti yookiin Shaamii fi Madiina jidduutti warra argamanidha. Laga tokkotu achi jira. Laga Hijirii kan jedhamu jechuudha. Bootaan beessan beekamaadha. Isaan kun ergamtoota hunda kijibsiisanii jedha Allahan. Maaliif daawaan nabiyyootaa hundi tokko daawaan saaliif kana biyyoota biroolleen laa ilaaha illallah mirkaneessuudha. Saniif nabiyyoota hunda akka waan kijibsiisaniitti lakkaawamu jechuudha. Nabiyyi tokko kijibsiisnaan هند كجيب سيسان يجو لأن دعوة جميع الرسل واحدة وهي تحقيق معنى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مركني سلامتي توحيدا نرجم هند سانيتو سنيف نتهرى ونبيوتا فينت يمنيتو كوكيسا كجيب سيسني هند كوان كجيب سيسني تيجودا وركنات رجم توتا كجيب سيسي وآتيناهم نتيساني في كنن آياتنا نايتوتا كن يساني في كنن ayatoota nabi saalihiin nabiyyi haqaa tahuuf rabbi tokko tahuu irratti isaaniif ragaa tahuu danda'u isaanii kennine ayata sanirraa ayata guddaa isaan gaafatanidha. Ayanni san maali? Gaala guddaa rimaya garaa qabu dhakaa keessaa baasuufidha. Gaala jechuudha. Gaala kana dhakaa keessaa baasneefi فكانوا أكسمانو نتهني عنها معجزة كنرى معرضين أنقر قلودة تهن اتنما اللي أكسي وجين جيتشو نمني سلايرو معجزة كسي أركلي نعمنا معجزة مسانو قالوا مسانو هنا جيساني متي
فعقروا هانقال سنس نقتني أجيسني أمني كوني أمة نبي صالحيتي أمة كان اللين هلاكني أكسك جبسي سنجج فما أغنى عنهم غاري وكانوا نتهني ينحتون كم قرة تهني من الجبال غار الرا بيوتا من جرينيا كقرة تهني آمنين نجي حالة تهنين وهند درا نجي جدني إف أمنني من جرينيا غار غرغدا الراسوقة umriin isaanis baay'ee dheeraadha waan ta'eef jecha manni isaan irra ijaaran kuni manni biraa kan isaan mukarraa ijaaran kuni ni jijjiga dafee nyaadhamee dhuma biyyeen ni beektii miti. Saniif maal godharre gaaruma gurguddaa kanarraa dhagaa gurguddaa kana soqatanii mana jireenyaa godhan jechuudha. If amananii akka nama umrii guutuu jiraatutti jechuudha. Akka nama zalaalam jiraatutti akkasitti mana qotatan mana jireenyaa dhakumarraa. فأخذتهم إسان نكبت الصيحة إيجينس جبريل إسان نكبت مصبحين يرو بريسات إسان كبت فأخذتهم الصيحة إيجينس جبريل إسان نكبت مصبحين يرو إسان بريس فتن إسان كبت جنم يرو بهادو سن إسان كبت فما أغنى عنهم إسان الرواهن دي بفن ما كانوا يكسبون والنساء ولكبة qabeenya irraa ilmaan irraa akkasuma humna irraa quwwaa irraa illee jechuudha. Waa hedduu walii qabatanii uummanni kun hattaa haga quufa keessa ifa amantaa irraa kaka'e eenyumaatu balaa nu buusaa'u eenyumaan nurra dandeettii qaba. Man ashaddu minnaa quwwa nama nurra dandeettii qabutu jira. Adaaba nabiyyichi saaliittiin sodaachisullee eenyu nama adaaba nu buusuu jira nama nurra jabaatu jiraatee buusa hin jiru namni nurra jabaa namni nurra dandeettii qabu hin jiru humnaas qabeenyaas namni qabu hin jiru. Manaas kun akkanaa ijaarranne balaan feete mudattu jedhanii lola tokko dura adaaba tokko dura if amanan jechuudha. Rabbiinis maal godhe awalam yaraw anna allaha alladhii khalaqahum ashaddu minhum rabbi isaan uumeetu isaanirra jabaadhaan beekan isaan kasi adaabni isaan mudate jechuudha. وما خلقنا نتواهن من السماوات والأرض أن سمي تربني في دج اللي واهن وما بينهما وأن سمي تربني في دج جد جر اللي واهن إلا بالحق إن حكمة داف مل واهن أكنمت باطل في نومن حكمة داف حكمة داف نموني جركون هندن ربي سا جبر يو ربي جبروا دي حساب ما خير الرتس شر الرتس قرمات ما ميزان ما galata galfama namni khayrii hojjetes namni nabiyyitti amanes namni kijibsiises hundinuu galata hojii isaa harkata malee akkanumatti callisneetuma akkanumatti haa ta'aneef miti wayinna sa'ataan kunoo qiyaamaan la'aatiyatuun dhufumaa fi teessi dhufuudhaaf jiraatti qiyaamaan dhufuudhaaf jiraatti qiyaamaan guyyaa kami guyyaa hikmaadhaaf rabbiin hin uumne waan nagabbaraadhaaf rabbiin nun uumne jedhanii warri dagaman gaafa san keessatti hisaabamanidha isaan qormaatamanidha. Yang qiyaamaa akkasiisan dhufuuf jiraatti fasfahiin irra dabariyati yaa ergamaa kiyya Muhammadoo fasfah irra dabari ummata si sobsiise kanarraa kuffaarota mushrikaa qureeshota kanarraayis irra dabari dhiisi asfahal jamiila irra dabariinsa bareedaa ta'e irra dabarii fi dhimmi isaanii si yaachisin amriin isaanii si yaachisin akkamitti namanne maamanuu dhaban jettee hin rakkatini hamtuuti isinirraa qabadhe jedhiini humaan jedhini ayata seefiitiin nassafame ayanni fasfahissaf aljamiilii fi akkasuma irra dabarii dhiibuudhiif ittiin dubbatin hin qixaatin hin adabinin hin loliniin jedhu kun ayata seefiitiin shaaramaadha. Waqul salaamun nagaya anis nagaya isinis hamtuu teessanirraa qabadhaa jedhiituma isaanirraa garagaliyya anaaf isaaniif waliif teenya nuuf isaan wal agarra. Waan isaan mudachuu jiraatu ni arkani jechuu malee isaan badiin qabaniif miti. Inna rabbaka rabbiin kee kunoo huwa alkhalaaqu alcaliimu isa akkaan uumaadha alcaliimu isa akkaan uumaa isaa beekaa ta'e alkhallaaquun isa waa hunda akkaan uumu alcaliimu waan uumees isa sirriitti beeku gadi fageenyaan warra ganaa uumamullee hunda isaanii ni beeka. Akkamitti qiyaamaan dhufe akkamitti qixaatu akkamitti jazaa isaanii gafaluuf hin dandeenyeef. ولقد آتيناك أن والله لقمت سيف كنن يا إرجماك يا محمد سبعا تربا ولقد آتيناك أن والله لقمت سيف كنن يا إرجماك يا محمد سبعا تربا من المثاني ديبتو تاتي الراه سيف كنن تربا ديبتو تاتي سيف كنن تربا ديبتو تاتي خيرو هند صلاة كيسا ديبتو يجو مالي سين سورة فاتحة داتي سيف كنن يجو
سورة فاتحة لا تسيب كنني والقرآن العظيم قرآن قد سيب كنني عماس سورة فاتحة تسيب كنني قرآن سيب كنني قارئ ولقد آتيناك عن والله لقمت تسيب كنني يا هرقماك يا محمد سبعا من المثاني torban deddeebituu taate jenne takka ammoo masaanii kana maaliif jedhama suuraan faatiha masaanii wanni jedhamuuf jechoota aqwaalota hedduutu jira san keessaa tokko gaariidha torban minal masaanii torban deddeebituu taate du'aayii keessatti rakaalee salaataa hunda keessatti jenne akkasuma masaanii wanni jedhamtuuf torban lameen quraana keessaati siif kennine jechuudha takka torban lameen quraana keessaa yeroo suuraalee aayata torba qaban kan quraana keessatti argaman quraana soddomman keessatti jechuudha. Suuraaleen san lameen suuratul maa'uunii fi suuratul faatihaadha. Aayata torba torba qabuu fi akkana jedhame. Takka ammoo torban dhedheertuu taate siifi kennine torban dhedheertuu taate torban dhedheertuu duraa jalqaba irraa suuraa baqaraa irraa haga suuraa anfaaliif tawbaa gahutti bakka anfaal yookiin yuunusii suurota torban dhedheeroo jedhamanii sab'otti waan warroonni jedhaman jarasanii siif kennine warri jedhanillee ni jedhani takka ammoo gaariidha li'annaha maqsuumatun bayna Allaahi wa bayna al-'abdi nisfayni suuraa faatihaatu bakka lamatti qoodamti gabrichaa fi rabbi jidduutti qasamtu salaata bayni wa bayna abdii jedhamiti gabricha kiyyaa fi jidduutti salaata kana bakka lamatti qoode jedha Allah salaanni san maali suuraa faatihaati suuraa faatihaa bakka lamatti qoode jalqabnisii durrisii gamni duraa faaruu rabbiiti sana'aatu jira gamni xumuraa hoo du'aayidha du'aayii gabrichi kadhatudha yeroo akkasitti gabrichi rabbi kadhate gabrichi kiyya na kadhateeti jira waan kadhate hunda kennaaf jedhaa miti Allah saniifi akkas jedhamee takka ammoo sab'an torban minal masaaniin tara lama deebituu irraa jechuu yeroo lama buufamte makkattis buufamteeti madiinattis buufamte saniifi jedhame Allahu aalam rabbumaatu beeka ammoo suuraa faatihaati siif kennine suurummaan faatihaa sanuu isiinuu quraanuma guddaa jedhamtiihu quraanuma guutuus ni jedhamti takka ammoo suuraa faatihaati siif kennine quraana guddaa siif kennine laa tamuddanna aynayka ani ija kee hin deebisini yookiin hin dheereessini ilaa maa matta'naa bihi gara waan nuti ittiin qananiifne ija kee hin deebisini ija kee hin deebisin yaa ergamaa kiyya Muhammadu yookiin ija hin dhiibin jechuudha. Laa tamuddannaan hin dhiibin aynaka ija kee ilaa maa matta'naa bihi gara waan nuti isaan qananiifne azwaajan murnoowwan minhum kaafirtoota irraa tahan Yahudaa Nasaaraa Majuusaa warroota nuti qabeenya hedduu kennineef kana laaltee hin gowwoomini hin laalin jara kana laaltee jarri jara akkasiiti Allah ammaa filiq akkas hin taane hin jedhini qabeenyi isaanii kun hin dhuma nuti suuraa faatihaa guddaa kana siif kennine osoo kana qabduu hara biraa wanni ati hawwitu tokkolleen hin jiru. ولا تحزن عليهم أمني كنا منود بوفيسي يادوي يا إرجماك يا محمد واخفض قدك بجناحك عن غفلاك جتون حالك قدك بيوكي حالك لا فسي جتون واخفض جتون لا فسي جناحك عن حال عملك للمؤمنين ورست أمن مؤمن توتا وجها لغاري وججرادو وركون منو دبني سني في الريبة النبي يا إرجماك يا محمد وقلت وجدين إني أنا النذير المبين أني جنينا إفبهاته جديني أنا النذيرون أني جنينا عذاب ربي الراهن سن صداتشسا المبينون جنينا إفبهاته سدنين أكنا جديني كما أنزلنا fakkiin adaabaa akka buufnee isin mudatu irraahin isin dinniina jedhiini على المقتسمين والرامنتا يوكي كتاب الدقودة الرتيا على المقتسمين والر كتاب يوكي عمنتا الدان قودة الرتي عذامني أكبوه إسن بوودا إسن دنينا عذامني أكيسان الرتبوه والرامنتا الدقودة كيودا نسارا عذامني أكيسان بوه إسن بوو راهن إسن دنينا جدين تكامو كما أنزلنا نزامني كبوي اسم مدتو اسم بورا هندنين على المقتسمين ورا وليف ككتي إربو وليف سيني إرتي
Maaliif diin dhabamsiisuuf nabiyyicha saalihinis ajjeesuudhaaf warra waliif galee kakateetu jira. Hin ajjeesna namicha kanaaf maatii isaa ajjeesnee warra isaas ajjeesnee gaafa sammanaa deemnee yeroo deebines nuti halkan ajjeesnee bannaa yeroo deebine nuti agarree kunoo imalarra jirraa quban qabnu akkana jedhee warra irbuu waliif seeneetu jira. Adaamni akkas rabbiin ammoo jalaa isaan baasee nabiyyichaas baasee uummata kana saaxile jechuudha. Isaan immoo adaabatti buuse Allahaan. Adaabni akka isaan san mudate isin mudaturraa hin isin dinniina jedhiini. الذين جعلوا ورسنوا كم قدن القرآن كم قدن عدينا أدى كان قدن قرآن كان قدن عدينا مرنا يوقين همنا قدني قريت أمنني كسانيته بكا إسان تاني مو ديدني تكفرن جتشو ورسو وراكسي تجتشو من يهوداف نصاراس بكا إسانيته كيبلني بكا كان ديدني متي قرآن كتاب مساني تجتشو takka ammoo warruma quraana godhan quraanuma keenya kanaafu akkuma warra Qureeshii kana jechuudha. Cidiinaan humna kan godhani gara kan godhan isaanumaa jalina irratti walii galee karaa irratti karaa adda qooddatanii uummata makka hajjiif deemu kana kun maal jedhaani quraanni kunis sihiriidha kunoo nabi Muhammadis sihirii hojjeta kaahina shiiciriidha quraanni san kana jedhaniiti uummata jecha adda addaatiin afaan faajjessan jechuudha. Warri suni warra akkanaati jechuudha. Fawarabbika rabbii keetiin hin kakadha lanas'alannahum wallaahi isaan gaafachuuf jiraanna. Fawarabbika rabbii keetittiin kakadha lanas'alannahum isaan gaafachuuf jiraanna. Ajma'iin cufa haala tahaniin hunda isaaniitu warra quraana gari adda adda godhee gariitti amanee ayata gariitti amanee garii kijibsiisa. Bakka isaaf ta'e fudhatee bakka isaan taane dida miti warra kana hundanii gaafachuu jiraadha guyyaa qiyama. Ammaa kaanuu ya'maluunaan hojii fokkattuu isaan hojjetan irraa hin gaafachuu jiraadha. Fasda'a jechuun dirree baasii ifa baasiitii himi yaa ergamaa kiyya Muhammadu daawaaf waan ani itti si ajaje hunda dirree baasii ifa baasii himi. Duraan dhoysuu ture miti dhoysuu ture awwala amrii keessatti. بما تؤمروا وان استججمت دعوارا إفباسيتي هم صداتني وأعرضين غرغلي عن المشركين مشرك توترا غرغلي الرباف جتشاف غوتش ساني لالتي صداتن ملتنيو سرين دوتاتو مولتي ملتين يو غرغلتي ملتي ميلا سيقب دي ميتي سرين ملتون غاري ميتي جتشو وان مشرك توني هجتن ملتين الهالين الرا غرغلي ولا دورا ديمي وسياتي دعوا كتفو إنا نتك فإنا كان سيف جنيتي جرى المستهزئين ورسي قوس ورسي الربس ورسي كيكو ورسي الربس ورسي تتكو ماني سجيسوف كان سام بافتن هند نوتو سيف جنيه زرا بولا درا سيف جنيه دا أكسما جه في زرا سورة تقوسان هند اللهان نبا ما قد يجورا ورسا جيسوف يادن اللين الربسو دنداني رو هندني الربسن Karabbiin gaheef fuula duraas siif geenya jedhee waadaa seeneef kun isa arrabsuu osoo hin taane daawaarraa isa dhorkuu daawaasaa galma gahuu qabu hanqisuudha. الذين يجعلون أرسلوا كان قدن مع الله الله وجن إلهنا آخر جبرا وبرو كان قدن الذين يجعلون ورون قدن مع الله ربي وجن إلهنا آخر جبرا وبرو كان قدتني جبرا سوف يعلمون أنجنا دبيكو جراتا واغاسني أدبساني أركتو في جراتني عاقبة شركي ساني أرقل جراتا قويا ولدفنسا يوم القيامة ولقد نعلم والله لقمت بيك نيتي جر يا أرقماك يا محمد أنك يضيق صدرك قما سركتا بيك نيتي جر ولقد نعلم والله بك نتجر أنك يا إرجمك يا محمد يضيق سلبتا سركتا صدرك هم قمت تسركتين بكنا هنشن كمتا هي دفتا سرت سكوبكمنا بما يقولون ونسان جدني في جتش أكا قمت سركتو أكا أتشن كمتو سببن نسبيك نتجر يا محمد دين الرب سني جركني Nabi Muhammadis ni arrabsanii rabbiin illee jechaan taane jedhaniini rabbiin ilma qaba shammalee kunni dubartoota Allahatti jedhanii miti jechoota ulfaatoo jedhu si kijibsiisu ayatoota keenya sobsiisu isaan amanuu dhabuu fi jechisaan jedhan waan isaan jedhan san
akka si yaachisu akka ati rakkattu akka qomti si cinqatu akka ati yaaddoftu si beekna. Fasabbihiin qulqulleessi ati yaa ergamaa kiyya fasabbihiin qulqulleessi Allaha kee qulqulleessi bihamdi rabbika fasabbihiin qulqulleessi bihamdi rabbika faaru rabbii keetii wajjin rabbii kee faarsuudhaa waliin rabbii kee qulqulleessuudhaan gama rabbii deebi'e bihamdi rabbika faaruu sifaata gaarii inni qabuun isa faarsuudhaan gama Allaha keetii deebi'e wakunta yaa Muhammadu min assaajidiina warreen salaatanirraa tahi warreen salaatanirraa tahi warra salaaturraa warra rabbiif qaqqabee tawaadu'aan salaatu irraa tahi ati salaatuma baay'isi rabbuma kee subhaanallahi wabihamdihi jettee faarsuuf salaata baay'isuun gama salaataa fiiguun dhibee qomti si rakkatuu saniif dawaa ta'uudha danda'a dhibee saniif gama rabbii deebitee isa zakkaruun faaruu rabbii ifiillee dubbattee namaafillee rabbii kee faarsitee nabi muhammadiin illee dhugoomsitee hadiisa isaa ifa baastee himuun rakkina isaan diin maqaas balleessanii nabi muhammadis arrabsanii garaa nama gubanirraa nama qabbaneessa jechuudha. Wa'budu rabbaka rabbii kee gabbari yaa ergamaa kiyya muhammadu ibaadaa rabbii keeti irratti dawwami hattaa yaatiyaka liyaqiinu aga dhugaan sitti dhuftutti jechuun hanga duuti sitti dhuftutti jechuudha. Nabi Muhammad itti dubbatamaa jira malee Nabi Muhammad malee kan itti haasawamaa jiru namni itti fedhamee hunda namaati jechuudha. Islaamni hundinuu aga duutii itti dhuftutti ibaadaa irratti jabaachuudha qaba. Salaata irra guddoon ibaadaan namni irratti dawwamuu qabu salaata jechuudha. Salaanni akkaan ahammi yaachisa jechuudha ibaadaa hundarra. Namni salaata yeroo irra salaatuu danda'e salaata shaneen hanga duuti dhuftutti tiifachuu dandeenyaan hojiin biraa qallaalee jechuudha. Aga kana qaama godhannaan inni biroollee qallaaliidha. هذا والله أعلم وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر سورة الحجر